Masqalli kanuma koota nyaadha. Kootu nyaadhu. Nyaadhu zimmeedhiitu bushkaaraan takkanaa galtee jirti. Bushkaaraan okkee. Masqalli kanuma daabboo nyaadhuun jedhaan har'a daabbuma nyaatanii miti kana jira. Naa akkasi. Noo daabboo nyaachaa jirti. Dhugaa waaqa dhokanneeti bara baranaa waan jiru mara doosinitti mee maraattani. Annaa daabboo nyaachaa jirti. Fuula kee agarsiisu chiggiraan hayi bushkaara. Annaa akkasii asii bahee tanaa sagalee isinii waraabaa ishee tole bakka rakkoo tokko hin jira ishee. Innaa masqalli kanuma ijoollee waan qabaniin gabaa ba'an jedhani baga geechanii baga mindina maal jedhani booqaa birraati singa ani irraa fadhee dhugaa waaqa barreen addaallee gisee kanaa ka jaarsa kiyya wajjin jira kophaasaa oolan miilana okay jedhe na eebbi. Maaddii gabbataa rabbisiifaa laatu daa'ima kee mana kee rabbisiifaa jiraachisu kabajamee jiraadhu waaqayyo isaa gargaaru biyya kana nagaan isaa galchu hinaaftuu kee lafatti dabale warra afaansi qotanii afaansi dabarsuu barbaadanis irraa ifatee rabbii nagaa keetti isaa gashu ijoollee keetti nagaan isaa gashu maatii keetti nagaan isaa gashu siin jedha buletii tokko. Jaartii kana rabbi qabbana isaa buusuuf afaan masaan taa qabbana isaa rabbi agooftaa ko yoo fudhu siin jedhe antu ana majallaatti gammadu jedha macaafatu kanaafiyyuu aduu ayyuu jedhe cubbuudha kanaafiyyuu agooftaa ko aduu masaan irraa qabi agooftaa ko nu tarkuma kee jira ani tokkicha keessaa fudhadhu deemsi ati moo tokko haa deemanii etteemu. Ashamaa fuudhee jirra jirtu hordoftootaaf kabajamtoota chaanaalii kiyya jalatti argamtan marti keessanuu bakka jirtanitti nageenya waaqayyoo isiniif haa ta'u isiniin jecha hundumti keessanuu baga geechanii musliima kiristaanaa pheenxee osoo hin jedhin hundumti keessanuu baga ayyaana masqalaa geechanii isiniin jechuu jaaladhaa itti aansee immoo beektaniira. Innaa wanni jirra beektee namatu aziraayyuu kilaasii boota nyaata goonu mana kanatti reefu addisii galle waan ta'eef as rakkoo kana jirra kanatti ana suuta haasa'an siniin jedha yoo sinitti mijechuu baate viidiyoo nu waraabna jechuu kootee yoo sagaleen sinitti dhaga'amu baate soori siniin jedha like share godha please share godha maal ofiifuu na kaffa'aa jira dhugaa waaqa yoo share goota maal ta'a maal sin balleesse. Warroonni agartamee warri sheer gochuu dandeecha sheer godha dhiisuu moo sheer naa gootan yoo dhiisinaan jettan dhiisa ishee yoo dhiisinaan jettan nanniisa yoo sheer gootan immoo ittan fufaan siniin jedha ishee innaa akkasii warroonni haala gaariidhaan dabarsitanis baga dabarsitanii warroonni immoo isinitti mijechuu baate maatii keessan yaaddanii fira keessan yaaddanii garaan isin kaffa'e maal jedhe rabbiin jajjabina isiniif haa kennu warroonni immoo dassin jedhee ofitti gammaddanii ooltanii gammachuun milkii isinii haa ta'uun isiniin jedha. Barreen addaallee gisee kanaaf ijoollee kiyya biran jiraayyuu maal gochuu danda'are jireenya akkana qaba jireenya akkana qabaan isiniin jedha bu'aa bahii qaba jireenyi namaan adda si baasaa maatiidhaan adda si baasaa daa'ima keetiin adda si baasaa እና jireenyi bu'aa bahii baay'ee qaba jechuudha obsaan dabarsuudha waa hundumaayyuu ayyaana masqalaa ayyaana guddaadha akkuma wanni tittu ayyaana guddaadha kanaaf homaa godhuun danda'amu waan qabnu irratti rabbiin gammachuu nuuf haa kennu gaddisinitti nagaame inni guddaan na gaddisiise maal seetanii dhugaa waaqa yaada kolfa malee waan haasa'u na jalaa badaa jira. Nootorkiin biyya keenya erga badee gaafa ayyaana qaamichaa maatii dubbisee jechuudha ergasii nootorkiin gonguman jiru daareektii illee yoo dawwalan hin jiru waayifaadhaan boota waayifaan qilleensarraa waayifaan ta'e malee isaayyuu waayifaa harkaa sana hin hojjetu jechuudha
Waayifaa harkaa yoo ta'e nama maatiin abbaa manaa kiyya waayifaa harkaa isaan qaba waan ta'e hin hojjetu innuyyuu. Inni akkasii baay'ee tokko na gaddisiisee hamma erga gaafa qaammeetti wanni maatiin dubbisneen siin jedha ishee. Inni akkasii tanuma namatti dhaga'ama malee min rabbi biyya keenyaaf nagaa godhu dhugaa nagaa dhabneeti ijoo biyya namaa keessa tankaraattanna dhugaa dubbachuuf jechuudha. Malee wanni dhabnee hin jiru. Tokkoffaa nagaa dhabnee lammaffaa qalbii dhabnee sadaffaa immoo kottee nu bare bakka akkasiidhaan biyya namaatitti nu deddeebisu. Ani garuu akka kootiitti qalbiillee hin dhabne isa guddaa jechuudha. 100% nagaan dhabee dhugaa dubbachuuf. Maaliin yoo jettanii bal'inaan isinitti himuu danda'a yeroo biraa jechuudha. Nagaatu dhabamee bobbaatee nagaan galootu dhabamee raftee akka inda libbii irriiba quufuutu dhabamee sii galaa qabeenya qabaabaluun hin tattaafata jedhamee yoo achi keessatti tattaafattee hojjette boru waan hin taane sitti dhufa waan hin taane fidi siin jedhanii as kenni siin jedhanii warri isin eegaluu danda'u siin jechuudha as kenni siin jedhanii waan humni kee hin dandeenye sitti faradamaa kadhatteet waan san kaffaltaa biddireeffattee waan san kaffaltaa. Dhugaa dubbachuuf haga Itoophiyaa ture waggaa lama akkuma guutanii dhufe beekte waggaa lammaffaan galittan deebi'e waan ta'eef haga sanatti dhugaa rabbii du'a malee fatanaa hedduu keessa darbee dhufe jechuudha. Sinii gala ani nama jabduudha abbaatuuf jaja'e garuu ani nama jabduudha nama abdiilleen kunne ani akka barbaadetti hojjechuu danda'a osoo naannoon kiyya haga naannoo ormaa sana nagaa qabaate waa barbaade hojjedhee jiraadha. Ammas illee jiraachuu dadhabee miti. Illi keetu na fidee dhufe jechuudha. Na akkasii ammas rabbiin obsa naaf haa kennu. Waggaan keessa gadi bu'ee tooyii waa yaade jechuudha. Hedduu na dhukkuba dhugaa dubbachuuf. Baay'ee na dhukkuba. Baay'ee natti dhaga'amalleedha. Sin eegalee na akkasi rabbiin jajjabina isaa nuuf haa kennu. Rabbiin waliin haa ta'u. Rabbiin biyya namaa kanatti yaa haadha koo, yaa abbaa koo, yaa obboleessa koo, yaa daa'ima koo isin hin jechisiisin. Rakkina maatii keetii rabbi isin hin dhageechisin. Sin eegalee rakkina ilmoo keetii, rakkina abbaaf haadha keetii rabbiin isin dhageechisin kanatu si madeessa waan ta'eef garuutuyyuu ilmi namaa wal qixxeedha waan ta'eef inni guddaan sammuu keessa dhiphisu inni guddaan rakkina sirraan ga'u kana waan ta'eef rabbiin kana sin dhageechisiin siniin jedha. Ayyaana gaarii siniif haa ta'u milkii nuuf haa ta'u hunduma keenyaafuu bara kanarraa qabee rakkinni nurraa haa fagaatu nagaaf naaf tura sinitti danda'amnaan laayikii tuqaa sheer naaf godhaa na jajjabeessaa wal duukaa taanaan siniin jedha turtii gaarii.